Kana nagoodha hin dubbadhu jettee hayyuun illee hin dubbanne makiinaa siifillee bituu qaba iPhone illee siifillee bituu qaba jechuudha qaldiin akkasiin jiru qaldiitti wal dhiisuun hin jiru ani hin dubbadhu innimti ijoollee isaatti adeemu lakkee qaldiin akkasiin jiru siifis wanta sumayyaadha godhame godhuu qaba siifis wanta sumayyaadhaaf raawwate hundaa siifin raawwachuu qaba ani dhimma makiinaan qabu ani dhimma iPhone hin qabu ani kan qabeenya isaan barbaadu ani jireenya koon jiraadha innumti nagaa ta'e haa jiraatu no hin danda'amu wanta sumayyaadha godhame qixxeetti sii gochuu qaba jaallatee si fuudhe jaallatee siif hin godhu jechuudha inni nagaa ta'e achi abbee haa dubbatu malee inni nagaa ta'e haa dhufu malee waa hunda isaa qixxatti sii gochuu qabaa jechuudha nuti hin callifnu jala ani akka kooti callisaan jiru ani akka kooti zim jechaan jiru viidiyoo agaduwaa dhumaa daawwadhaa waan daawwattaniif galatooma baay'ee. Ayi carraa ayyuu waan isheen dubbatte dhageessanii jirtu jechuudha ayyuu xiyyaa wallaahi rabbi siif haa laaffisu waan jabaatti hunda isaa rabbitu nama laaffisa waan ta'eef rabbi siif haa laaffisuun siin jira dhugaa dubbachuuf hedduu namatti dhaga'ama jechuudha waan goonuu fi waan jennu hin qabnu waan ta'eef rabbi siif haa laaffisu Sa'idoonii hagammaatti naaf hin dawwalle jettee assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu warroota amantii biraatiif ashama harka fuuni jirra jirtu baga jiraattanii warroonni haaraa ta'anii sabiskiraayib laayik godhaa yuutuubiin kun akkuma beekamu kan gargaarsaati waan ta'eef sabiskiraayibii laayik gochuu hin dagatinaa isiniin jedha dhugaa dubbachuu fi wanti ayyuu irratti ta'aa jiru Sa'idoo irratti ta'ee Sumayyaa irratti hedduu nama gaddisiisa jechuudha kunoo mammaatti gaan dawwallee fi mucayyoodha Sa'idoonii obsaan eegii Sa'idoon cinqii keessa jira Sa'idoon rakkoo keessa jira jedheetiin kaleessa dubbadheen ture argitanii jirtu jechuudha kaleessa bu'aa turte har'allee yuutuuba mataa isheetii irratti viidiyoo gadhiiste Sa'idoon ergi guyyaa gaafa deemeetiin an dubbifne jette yaa rabbii qo'atti nu baasi qaakulo kana qorichi kee kana ayyuu godhugaa qorichi kee kana kan duraan sitti maa turre kan duraan sitti watwaachaa turre dhiisii Sa'idoon siif hin ta'u Sa'idoon dhiisii abbaa ijoolleeti ilmaan isaatti deebi'u of hin ajjeesa hin jedhini hin geerarini dhiisa jennaan of hin ajjeesa isa malee jiraachuu hin danda'u jette amma ogaa jiraachaan jirtu ergi guyyaa gaafa deemeeti bakka akkasiin jira waan akkasiin ta'e kanatu nan mudate nan dhukkubsadhe ayyuu koo dhiifama naa godhi jedhe guyyaa tokko itti dawwalee hin jiru jedhan akka horee amma akkamsitti ta'ee jira dubbiin subhanallah wallahi nama gaddisiisa eenyunni Iyyaasuudhaan dawwala jette anaa garuu guyyaa tokko naa dawwalee hin beeku jette garuu immoo jechuudha Iyyaasuudhaan hin dawwalaa yoonni barreeffama barreesseef hin deebisaa fi yoonni sagalee qabeef hin deebisaa fi jette ani yoon barreesseef naaf hin deebisu yoon dawwaleef natti na jalaan qabu jette garuu online irra jira jette ilaal maaliifitu bade jala aariitti qaba maaliifitti aare kana hundaa kan kanarra na buusee kan ijoollee kooti adda bahuu kan jaartii kooti adda bahuu kan natti fidesi jedheetu ishee cufee jira jechuudha kanaafuu ayyuu yerutti kana maal godhachuu qabdi obsa qabaachuu qabdi yoo obsa qabaatte Sa'idoo argachuu dandeessa yoo obsa hin qabaatin ammallee hin argattu ati achi as baatee dubbatte eeyyite kaleessas viidiyoo yuutuubii irra gadhiifte utuu dhokatte teesse Sumayyaa fi Sa'idoo walitti araaramu turan amma kuni Sa'idoo asii ofirraa fageessa malee Sa'idoo ofitti hin fiduu jechuudha Sumayyaa asii fageessa malee Sumayyaa achi as hin deebisuu jechuudha asin jaaladhaa maaleedha hin dubbatiin dhossaadhaan jaaladhu bakka waan gootu hin qabdu Sumayyaa ijoollee isaa deeffatu ijoollee isaa barbaadan jaartii isaa ganamaallee barbaada waan ta'eef dhossaadhaan itti dawwali itti haasa'e malee utuu isheen bira jirtu utuu isheen maal jirtu ittiin dawwalin dhugaa balaan buute maan taa'ee nan badee waama tokko siin galu maal taate ayyuu duraan sitti himnee nuti bar qeerroo sii wayyaa dargaggeessa sii wayyaa kan akka garaa keetii siif ta'u kan akka garaa keetii olii gadi ooftu dargaggeessa sii wayyaa dhiisi abbaa ijoollee dhiisi jaartii qabaa jennaan dindee morma koona kutaa malee of najjeesa qaxiin of kutaa jennaan egaa kunoo dattee keessa seentee gaa eerummi gaa qaldii miti nuti duraan sitti himne warri gurguddaa warri jireenya takka ooffanne kun jireenya ooffanne jirraa nuti waa hunda argine jireenya qaldii miti bultiin qaldii miti jennaan egaa diddee kunoo gaa amma abidda keessa buute gaa maal sii goona ree amma mee maal sii goona du'aayii sii goona rabbiin sii kadhanna malee waan tokko waan sii goonu hin qabnu jechuudha nuti ofumaa iyyina malee waan sii goonu hin qabnu garuu jechuu obsa godhadhu obsiitii zim jedhiitii taa'ii baqa zim jedhiitii taa'iitii viidiyoo kee dalagadhu Sa'idoo koo sittan deebi'a Sa'idoo koo akkasii hin jedhin mee xiqqoo see jalaa callisi
jalaa callisi Sumayyaa deeffatu. Gaafa Sumayyaa bakka isheen jirtu baree harkatti galfatee ilmaan isaa argee maal jedhee Saidoon iyyuu sii dawwalaa jechuudha. Dhugaa rabbii sii dawwala kan lubbuu kee baraaree Saidoon na dhiisattee yaaddaati. Siif jedhee waan allee kasaaree jechuudha. Indee Saidoon sin dhiisu ati abdiin kutatin la obsa qabaadhati. Namni obseetu wayitti ba'a malee namni ariifatu waa mallee burjaajessa waa mallee balleessa waan ta'eefati hin ariifatinati dhugaa hin ariifatin suuta beektaa maal gaazexni maayyuu kooyi waan allee suutaan lixu suutaan waa nyaatu malee ariifattee nyaatte beektaa rakkoodhaan beektaa suuta akkas innoo jedhati maani settani maa jedhi keessaan siyaasaa kannaa wayya keessaan sitti dubbachuu wayya waa hundumaa malee lakki asirratti baanii dubbachuun hin ta'u waan akka iccitii kana keessaan sitti haasaa asirratti hin dubbadhu geeftii koo hobsiitii waa tokko hin dubbatini ati malee rakkoodha wallaahi rakkoo amma isheenii Saidoon haadha waloo dideetti abdii kutatte ani ijoollee isaatti adda baasuu illee barbaadu jette ani ijoollee isaatti wajjinaa jiraatu jaartii isaa wajjinillee jiraatu jette sapiraayisii illee baga godheefi jette sapiraayisii makiinaa biteefi moobaayilii biteefi haa bituufi baga biteefi jette siifillee bita atummaan obsi atummaan akkasumayyaa ciniinnattu akkasumayyaa ta'e beektaati ciniinnattu akkasumayyaa ta'e atummaan obsi amalaan fiddeem sumayyaan ilaa biyyarraa beektaa amalaan nagaa buufteetu illoltu miskina tiyya abbaa ijoollee kiyyaa itti bar habiibii kiyya itteetu fiddeetu asitti feenti naqalee jechuudha gurbaan beektee ati obsi siimee jiraati ati obsi waa hunda keessatti obsa caala waan ta'eef obsiitti makiinaallee sii bita wallaahi sii bita makiinaallee sii bita maqaa keetiin aayifoonii sanallee sii bita jechuudha. Kanaafuu obsaan eegi ati naaffaan qabdu wallaahi gobosii dabarlaa shamara jechuun shamara akkasiiti dhugaa otoo naatee naafee qaxii cite naaffaan silaa qaxii na kutete anaati dhugaa ati durba cimtuudha dhugaa shamaree cimtu gootitti keenya dhugaa rabbii barumsa sirraa barannaayyuu ani naafu jette baga biteefette dhugaa rabbii otoo tokkooti osoo anaan hin bitiniif otoo waa tokko naan godhin baatee deemte jedhetu lola dubbitti kaasa jechuudha malee isheen dubbitti hin kaafne garuu dubbitti kaasi ayyu loli Saidoo yooti loltee dhufeessu dubbisa loli dhugaa fi jechuun anaaf kana naan goneen inaaf ayyu inaafiti fidii iPhone biteesiif ergu isheedhaan bitte ana maanaan binneedhin balaatti buusi yoo balaatti buuftee silleessi dubbisa ati asii hin kadhatin arrabste harrabsi loli yoote kaballetti ol fudhannaa moo barsi sodaata beektaa ayyuu dhugaa kaballetti ol fudhannaani doorsisi dubbisa dhimma isaa dhufee amma inni gaasuma sumayyatti araaramu lafa dhiitaara waan ta'eef yooritti isaan nagaa buusanii araaramanii ayyuu si gorsan dhaggeeffadhu lola kaasi dubbii kaasi masaanuu walitti naafti bar inni naafu itti maaliif inni naafti naafuu qabda inaaf masaanuu wal ishee seessanaa godhe siifis gochuu qaba amma xoorinnatii jabaa kaasuu qabdaati gaafa ammasaa walitti deebi'anii rabbi walitti deebisu Sumayyaas ijoollee isaas bakka tokkotti argine atis bakka tokkotti argite siifis dawwalee nagaa si gaafatu xoorinnatii kaasi dhugaansiin jedhe xoorinnatii kaasi maaliif la masaanuu miti namumtinni kaanuu walitti naafa waan ta'eef gowwaan ta'in ati gowwaa taate ati ni naaftu taanaan immoo inaafuu qabda ganaa daa'ima godhatta ganaa ijoollee godhatta waan ta'eef ijoollee keetiif ta'a waan ta'eef inaafuu qabda waa argachuu qabdaatis qalliin akkasiin jiru jechuudha akkasitti wal dhiisuun hin ta'a Oromoo inaafuu dhiisuun hin ta'a akka iyyuu kanatti gowwaa ta'uun hin ta'a gowwaan ta'in abshaala muraaciisee ta'e sitti meen jiraan qalliin akkasiin jiru girrigirri dubbii kaasuu qabda yeroo itti asiisaan walitti araaramanii maal jedhani dubbii kaasee asii viidiyoo raabit silkiitti dabalee fideeniin aayifoonii fideeniin makiinaa fideeniin qixxeedha bakka qixxee ijjettiin Sumayyaas ilaaluun sillee ilaaluu qaba kanuman jedhaan bakka girrigirri isaa Oromoo girrigirri isaa habituu fi aayifoonii habitu makiinaa habituuf khalaas እንደ ነችና አዩ እኮ ነው እኮ አዩ ድንግሊ ለኮ ዱርበ ድንግሊ ፉዴቱ ማልጎዴፍ መኪና ቢቴ ኢናፌ እንደ አኑ ናፌ መኪና ቢቴ እምብኔፍ ዱርቡማ ፍሬቴ
kabaja isheerraa fudhate waa tokko hin goone bichisiisin qaldiin akkasiin jiru ayyuu qaldiin akkasiin jiru bichisiisuu qabda suutan malaalli xiiti saayidoonnaa dabaluu didette dabaluuf inni isinitti mayyaalete tasgabbaa jiru makiinaa bichisiisi aayifoonii bichisiisi waa hunda gochisiisi jechuun qaldiin akkasiin jiru akkana na godha indee mucaa nama balleessee jechuun miliqeebboo miliquu fi qaldiin akkasiin jiru indee bita saayidoo nufta qaldiin akkasiin jiru dawwalii fayyuudha dawwalii makiinaa aayifoonii bitiif maanni waansaa maanni maal jechuudha yoo namni callisee zimjee wallaaluudhaa maanni waansaan taa'ee oromoon ta'u la girrigirrii banaa uumaa girrigirrii dhugaa ani gaa girrigirrii jammare gaa ani gaa dubbii jammare gaa qaa dubbii qabeenyaan nanni isaa mannaqee sagalee weessa hidootti qaba dhugaa deeme gaa hin ta'u bituu fi qaba hin dubbadhu dubbachuu qabda